Ooyiruutu ooyiruun xiyyaas boo nama dhabde. Mucaan bakaroon kunis qaree jee dadhabee beera eelaa gad dadhabee. Beera malee amma barfannoota dhiisee beeruma naggatu jira kun gurmaane. Awoo ma ooyirumata namee takka kaf godhanii yaama. Bakaroo! Taphita si qabatte bakaroo! Ah! Naaf fiiga. Barnoota didde. Amma ooyiruma tana qabachuu baannaan naaf eegi. Ooyiruu tanaan fi dadhabeeme eenyu haa dalaguuf inni achi qote. Ooyiruu amma dura sumaa mi'aawa. Isaan illee baadiyyaatti yeroo galee magaalatti illee gabbuu didee keetiin firraa dubbiseera. Way jimaan isaan uma babbareede yaa. Way jimaa. Maammadoo! Oh. Qabi kadii rozaa tanaan nuyi amma osoo nuti jimaan irraa waajjate. Boo! Naga qabda amma qabu. Maal? Maal eega baadiyyaa dhufte kana nama dubbisuu barte moo maal? Maal akkanaa miti akkanatti hin beekani. Bakka. Ija. Maal maal akkasuma. Maal kana dubartummaa dubbisannee kan keenya akkanatti hin jaalatu. Akkam akka akka baane sanga dhumuutu jirta. Ayee hoggattaa himee asuma laa asuma gattaa jimaan lafa barbaadne. Jimaa kanaas si barbaadne gattaa. Qollee siinii nama gad erge. Mee karuma kana irratti ergitee laa yaamee dadhabe bar nadhoo kara qabaan taa'e mucaan gakkute hin argu. Amma yoo keenya. Awon nagayumaan qabaanne asuma keessaan jira kunoo jira. Nagee amma yoo. Oo isin yaannee bara isin Jireenya yaannee. kana nu bobachiise malee. Isin warri magaalaa kun waan sana hojjetan nuti asumaa kaf jenneetuma jireenya gadadoo kana jiraanna. Maal naa qaraame tokko yaamu jira bara. Mucaa boqoroo! Ah! Taaboo. Wow wow wow. Abbo maal jette? Aaya aaya dhufee dhaabbu baabaa kiyya. Naami har'a waan sanii kheyrii rabbi haa godhu gaayi. Abooboo. Wow wow baabaa maal jette? Yaa aboo harkamaan lafoota achi deemee keessummaa kana dubbisi. Ilma keetii kun. Ee kiyya yaa aboo bar kiyya dubbisi haa aboo boo. Hayi. Dubbisi haa baddu. Wal beeytan fakkaata. Wal beeytan fakkaata. Ilma keetii silaan ilma keetii beekee duuba bikkoon tattiin agaraan magaalaa sun oolu boqonni. Hayi. Kana kan hundi deema. Iyyaalome haa. Engadda fa'aa dhala lamaa hojii deemu jira. Taphoota magaalaa qabdu yaalma kiyya dafeetiin si fuusee ni haa ziq achi ziq. Baaba micoosa adda addaa xiyyaa ijoollee saayii baasan. Sanii wajjin deemu jira yoo waan biraallee miti. Awwaatana. Antana waa nama nu duraanuu asittiin si beekaate. Yeete amma keessummaa jiralleedha. Nama hin dubbadhu. Amma deemiti laa jimaa kana laa jala laa kaaf oolu barnoota jennee teeteen naa barattaa miti laa laa jimaa kana laa. Barnoota sanirra jimaa kana amma na fayyadan. Hay. Nuti jireenya akkanaa kanan barree godola jiraachuu barree maaluma isa. Deem sii fuusa abba. Inumaa dhiisii sii fuusa barana gic bakka takka teessa dachii ta'e fudhattee. Barnoota jennee keetiin naa barattaa miti na fuusa. Ilmi keenuma guddaa. Suma beekam suma gaafa ijoolleetiimi. Baree silaan gaafas baradhee baras hin jiru. Amma silaa warri paarlaamaarra akkas ta'e akkana ta'e achi ta'e joosunan. Gaafas jarjareetumaan akkuma isa kanaaf fiigee gaa abbaan waan kana gic ni kaa ogguma san na fuusee jechuun silaa amma baras hin jiru. Kun ammoo kun karuma kiyya deemu jiraame karuma kiyya qabate ilmi abba akkuma karuma abbaan qabate qabataa sani. Yaa abomee itti nu haa danda'u. Ilmoon takka takkaas ollan ni baase. Waasi boonnuu bannee sibiirani. Ollaa gaadhiis. Ollatti hin baane ollaan kiyya sun nageema qaba. Anuma beela anumaatu gaafas jarjaree sanuma. Atis fuutee kaa ilmoo nu hin qabdu see ati fuutee numaan dhagee. Anis fuudheetumaan jira. Duruu ni dubbisuu wajjin. Haa duboo amma eessa jira sun? Awwa amma dhiyoo tana ministirii fattaname amma dhaabbama yeroo dawwalee xiyyaamaama. Maaliif? Moo haaja qabaa isa bira? Mee yaa mihaameen ilaalla wal barraasi. Kiillee guddoo qabda kaa yaa boo. Hello Ahmadiin. Wow wow abba. Awwa tasanii si kan ooyiruu abbaa bakarii koomee wal. Hayyee baabaa kiyya dhufe. Ooyiruu abbaa bakarii ni yaame gaa yaa rabbi har'a milkii godhi waan irree busiin jeesan jee gaaya. Ilma kiyya dhufuu jira haa dhufuu laallee yaalta. Mee haa dhufuu kaame homaa akkamii? Maal jette abba? Kana aboo jarjarte kaatis. Maashaallah si guddatee mi? Akka keetii wayin jarjaree. Yoo jarjarte. Biraa xiqqoo ijoolleedha. Maal boo? Hai jarjartee jirtaa? Dachiin tunuu mudhii nu kuttee maaluma isa butunne. Baabaa waan inni qabu laa gaafa magaalaan na galchisan seenjuu san na didde laa. Mee nu malaali waan mucaan namaa qabu. Hasas qaba hasas. Hasas maali boo? Abakar hin jarjarin hasas silkii. Mee yaa baabaa kiyya ijoolleen akkatti ol furte ilaali mee. Reefu osoo na yaamtu sagaleen fannaafatte. Hasasuma baanan tana nuu biti jeetiin si dadhabe gaafa kaani. Abbaa dhaabbu haa xiqqumaa hafe jimaan kunis haa ga'u siif hin bita abbaa kiyya kanaan narraa yaaddee tan ammoo siif hin bita ammaan si bitaame. Abakar mucaa ooyiruu keessa mudhiin qotinii fi gatoo fi barnoota nage mucaa ormiin hin daangeffamtu. Ammarraa takka ji'a qara'u. As keessatti akkana mudhiin qotamuu irra gad deemee yoo qara'ee irra jiraate. Wallaahi maskaram kana bakka hin dabarsu mucaa kanaaf hin dhaqa. Silkii baantanii fi maarree kanaas numaan bitaa fi inninis karaa biddeenni isaa jiru haa barbaaddatu asii ooyiruu tana keessa akkattuu kaleen nu dhukkubde isaanis dhukkubuun barbaannu fuula duraafillee isaan akka barumsa guddaa harkatanii osoo nuuf hin ta'in ifillee fayyadan faayidaa isaaniitiif illee taate ni taate waanis jedhe silkii fi waan inni barbaadu kanneen mana gaara galchee fi inumaa as na bira dhufu oole achitti mana kireessee fi achi jiraachisa. Tana numa jii. Ilma kiyya faanta shiroo kara biddeenni jiru boo amma booda. Ayyee abbo abbo. Maqaa yaa.